Sabaleo, Ramaleo, Ramaleo. Ali Abbaa Shawaa deemirra duudawa. Ali Abbaa Baalee in tokko isa caalee. Ali Abbaa Arsii dhaamsa dabarsi. Ali Abbaa Wallaggaa sanyii goota dhugaa. Leenca fakkii Abdisaagaa. Ali Abbaa Walloo leenci Afranqalloo. Ali Abbaa Illuu baafataan biluu. Ali Abbaa Jimma goonni qixxeequmaa. Dhugaa itti hima. Ali Abbaa Boronaa bar'atuu nuuf seenaa. Ali Abbaa Gujii yaa carraaqqataa hojii. Ali Abbaa Harargee bagaan ijaansi argee. Ali Abbaa Dirree Dhawaa yaa bareedaa kalawaa. Dhorkamuus numa wallisaa tokkichi Maamammuusaa. Harar Dirree Dhawaa Shaggarii fi Shawaa keessa naannawaa. Abbaan jaalalaa goonni dhugaa hawwii qaban wal argaa qaamaan dhaqan wallaggaa. Osoo xiqqaan maayikii fudhatee gadiin bee aartiin dubbate amma lelelee wardaa sammalelee naannoo dhaqeessa wallagga ayyaana sawaa dura ka'ee Dirree Dhawaa yeroo duraa as bahan sirbuu wayii waa kan arra namuu afaan keessaa qabu jaalalli sabaaf qaban hedduu. Ali Abbaa Wallee Abbaa Weeduu hayyoof ejjennoof sirbaa dandeettii sitti qaba barni daddisaa barni bokkisaa. Ali sammuu wallisee gochaan agarsiisa sirri sirbee sirbisiisa. Oromummaa warra asiin ga'e afaan Oromoo sirbuu waltajjii gubbabbee keenya Dirree Dhawaa loontu loon hayyiisa wayin sitti dhaamaa waan qalbii fayyisa. Laatamaadha naannate karaan isaanii sirrii goota sodaan beeyne leenca fakkii Aliyyee Cirrii. Yoo sitti hammaateef gateetti qabsooti tarkaanfii jabeessi obsaa fardiidheetti magaallee yaa jaalallee yaamee. Bilisummaan Abdullah Khadimee Yeteenya Abdullah Khadimee Magaalee yaa jaalallee yaamee Yeteenya Abdullah Khadimee Oomisha Abdullah Khadimee. Abbaa Jaak Diskoo fi Oppeeraa wallee isaa namuu wala feera. Abbaa naannee shaggooyyeedhaan gadi bee. Abbaan Abbaa Bulloo ilmi Afranqalloo. Abbaan Abbaa Tokkummaa waa fagoo miti dirruma. Abbaan Abbaa hundaa hayyuu keenya guddaa. Abbaan Abbaa Jirraa leenci Dooktar Ali Birraa. Wallisaan qaraa wallisee jiraa wallee garagaraa jalqabni bu'uuraa hirkata qabiira dirree gargaaraa jiruunsaa yaachifne takkaa fuuldura fagoodha argaa rakkoo fatuuf isa rakkaa kanaafuu diinni isa yakkaa takkaan itti buusa wakakkaa dhugaan laaleessee wallee gabbaasee ergas wallise abbaan tokkummaa leenci qixxeequmaa afaan qeyroo ganamaa gootaaf qawwee maayikii biiflee darbataa taankii eenyunni mee shakki. Osoo laallee fakkii xiqqoomee sammuu rakki iddoon dhalootaa Dirree Dhawaa murteessituu galmee isaanii nutti himee gullallee lafa seenaa akka gaarii beeynaa wayyaa bareeda namaa ergaa keessanii cimaa mataan tokkummaa ilmaan Oromoo tokkummaa kan kiristaanaa fi islaamaa ammallee ittiin beekama hojii gaafa ijoollummaa waa maraan iddee qophaabbaan diigee leenci baatu baadam kan fanniin samiibii noo Dirree Dhawaa leenci maamma goobanaa goonni dhugaadhaan sabboonummaa hojiin garsiisee walaloo barreessee yadaloo qopheessee gitaara cibsee maayikii diriirsee kaameeraa qabsiisee humna namaa dhiisee goonni godhee garsiisee leenci kophaa wallisee goonni nu woonsee. Wallisaa wallee qoyni ulullee ka'ee fincilee goonni falmee lolee barreessaa walaloo uumaa yadaloo gumaachi Dirree leenci Afranqalloo hojiin isaa dheertuu seenaan isaanii balloo abbaan afaan hedduu wallisaa weedduu Artistiin hoo goobanaa hayyuun goota seenaa sodaan beeku jeena Oromummaa guddisaa sabboonummaa lalisaa nuhoon hayyuu nuhoon goota nuhoon wallisaa wallee warraayisaa wallee siyaasaa humna dammeessaa miiliyoona kakaasaa rakkoo gadadoo jiruu sabasaa harkee waa callisaa humnaan dadhabuu booyeen nyaqqisaa. Tulluu xiqqoo raphooleen koruu fadhaa eela darba fagoo meettoo waraabuu fadhaa
diida guddaa harawween duulu fadhaa faaruu guddoo irraa gootaan faarsuu fadhaa faarsee dhaatuun fadhaa dhaatee dhaadheessuun fadhaa qacicaa lammiitiyyaa waan jettu naan jedha. Farda gurraachaa lagarra kaachisanii osoo wal jaalannuu wal nu wallaalchisanii sirba dhagayaa guddate leenci Amboodhaa mul'ate. Burqaa gootummaa dachiin tokkummaa keenyuma Amboo qacinaan gincii bishaan daakkiin ammaa achi. Amboo yaa haadha gootota kumaa kennaa keessanii hedduu cimaa. Amboo yaa lafa waan baay'ee siyyaamaa na jalaan jettu wayyee. Fincaa gudar fincaa hulluuqaa haroo wanci bishaan gosa meeqaa. Yaa biyya Looreet Tsaggaayee Gabramadiin Qawwisaa yaa biyya Looreet Ejjetaa Gabbisaa yaa biyya Hacaaluu Hundeessaa Gadaameessaa Keetii Ameessaa gootota sodaan beeniteessaa kennaa rabbiitu kunuu badhaasaa. Osoo xiqqaa boora kaachisaa Amboo keessa olii kedda deebisaa ilmi Hundeessaa boonsaan manniidhaa isa naanneessaa hidhaa isa qaree isa jabeessaa. Dhugaan dhiira jechuun isaa leenca sanyii qeerransaa goonni ilmi sabaa leenci Hundeessaa dhangaan afaan isaa guba qabbaneessaa cabaa keessa keenyaa hubee buqqaa fayyisaa antummaa sabaa irraa calaqqisaa bakka taatuma qofa baasee mul'isaa bakka taatu qofa baasee mul'isaa. Aceen ilmi Hundeessaa mana hidhaatti barsiisaa ifiif walaleessaa ifiif jedhaleessaa buurrii aartii hojiiwwan biraatii. Sirba sagaleen bahanii lafa dhiiraa ga'anii barreessaa jedhaleessaa ilmi Hundeessaa boonsaa leenci guddattuu horroo mataan qarree fi qeerroo goonni sodaan beenne takkaan injifata roorroo kan qara dubbatee karaa deemsaa filatee qallaan mudhii harooreessaa bishaanis daakee gartaa leenci Amboon baaftee waaquuqaa nurraa buqqaaftee maal qabeeyoon si faarsee dhugaa kee dirree baasee tana maalin irraa hasaasa gadi galuun nama qisaasaa lafa seenaa dubbataa seenaa iyyuu hubataa eessayyuu dhaquu ni mul'ata eenyummaan boonee jiraataa dubbiin taane namaa aarsaa jertuun nama dhaamsaa nama aaree dubbiin firraa waa baasaa daamaa sakaalee meexuqii ilaalee akka hiriyyeen qomoo walirraa dheessu agartaa haadii harree harkaan qolata jirri biyya gootaa biyya dhiiraa shawattee daraaree shimallee. Yaa warra kibbaa isinumaan nu jibbaa yaa warra kaabaa cubbuu yaatanii intala nurraa dhaabaa yaa warra lixa biiftuu diinni Oromoo isin biraa hin kuttu yaa warra Finfinnee hayyuu akka Hacaaluu akka nurraan galaafanne yaa warra jiddu galaa dhiira taanaan akka gootaan lolaa yaa warra lixa biiftuu biluu gootaa akka nu baaftu. Tokkicha akka torbayyaa bareentumaa barumtumti gootuma hin gaafatinuma eemmolee yaa garbaciisaa Oromiyaa maaltu gadhiisaa dinnaan dinnee nu ijoolleen tuulamaa tan abdiin kunne ogeeyyiin gameeyyiin nama hedduu Oromummaaf ifkannee arguuf bilisummaa indoo hundatti gaafii deebisaa infinashii haadhaa abbaatu taaddasa balaaleeffattuu gabrummaa faana dhoytuu bilisummaa rakkoo sabaa yaachisaa leenci fakkii abdiisaa wallee isaa takka takkatti ilaaluu humnaa hin qabu ni uyyaalu. Sagaleen biyyaa ceekiyyaa furtuun furmaataa rakkoo fi dhibee jimmaas bu'anii ceenii gibee hawaashiis gaddarbee shaggooyyeen sirbee Hacaaluun kiyya sagaleen biyyaa naatoo wasanuu ilmi laggasaa sirbee wallisaa wallee hangafootaa itti fuftii isin hin kutin.